بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Obboleewwan Islaamaa hordoftoota sagantaa tajwiida Afaan Oromootiin, guyyaa har'aa kutaa sagantaa darbee irratti bakka dhaabanneerra jechuun makaarija huruufaa yookaan iddoo huruufonni irraa ba'an, halqii yookaan waa'ee kokkeetii kan haasa'aa turre. Har'a immoo insha Allah kutaa itti aanu, makraja itti aanu yookaan waa'ee arrabaati jechuudha. Arrabaa fi wantoota naannoo isaa jiran waa'ee isaaniitti kan haasofnu jechuudha. Gara sagantichaatti deemnaa jechuudha. Insha Allah jalqaba yeroo hunda yeroo jalqabnu bismillaan barbaachisaadha. Bismillaadhaan jalqabuu qabna. Kanaafuu har'a kan laallu maali? Kokkee ilaallee jirra. Kokkee fi jawfii yookaan immoo ona afaanii fi kokkee keessa jiru waa'ee isaanii ilaallee jira. Makhrajoonni walumaa galatti shan jennee turre. Makaarijni walumaa galatti ammaa makaarija ammaan shan jennee turre. Tokkoffaan jawfiidha. Lammaffaan immoo halqiidha. Sadaffaan immoo lisaan. Afraffaan shafatayn. Shanaffaan khayshuum. Khayshum jechuudha. Kana lamman ka duraa, tokkoo fi lammaffaa dabarsinee jirra. Har'a kanaafuu sadaffaa arraba ka jedhu laallaa jechuudha. Arraba yeroo jennu arrabi afaan keessa jira. Garuu isaa olitti wanta hanak jedhamu jira. Har'a huruufota arraba irraa ba'an miti kan laallu yoo Rabbiin jedhe. Huruufonni arraba irraa ba'an hedduudha. Arrabi kophaa isaatti makhraja gara 10 qaba. Iddoon huruufonni irraa ba'an iddoo 10 arraba qofa qofa qofaa isaati jechuudha arrabni. Kanaafuu waan baay'eedha. Har'a maddi arraba, arrabi kun bakka meeqatti qoodama, akkasumas immoo wanni arraba gubbaa jiru hanak jedhama yookaan immoo laanqaa jennuun sanii, laagaa yookiin laanqaa jennuun sanii. Kanaafuu san maqaa isaaniitii fi akkaataa itti qoodaman san laallaa jechuudha. Tokkoffaa hanak ka jedhu, alhanak. Hanak jechuun laanqaa jechuudha. Laanqaa. Fakkeenyaaf namni tokko afaan isaa banee, namni tokko afaan isaa banee, kun gadirraa gara gubbaatti yeroo ilaallu, gadirraa gara oliitti jechuudha. Gadirraa gara oliitti yoo ilaallu, kun fakkeenyaaf afaan nama tokkooti haa jennu. Asitti ilkaan jira. Kun akka jiruun ilkaan haa jennu. Kanaafuu ilkaan kan margu maal irratti? Irga yookaan immoo lisa kan jennuun jira, lisa. Allisa. Namni hedduun allassa jedha. Laam kasraadhaani allisa jedhama. Wanni ilkaan irra margu diimaan suni lisa jedhama yookaan irga jechuudha. Ka itti aanee jiru, ka itti aanee jiru, irgatti aanee ka jiru, akka wanni akka sararaa maalii jira, kana afaan keessatti ni mul'ata. Sun immoo maal jedhama? Muqaddamul hanak. Muqaddamul hanak. Hanak jechuun laanqaa jennee jirra. Laanqaan kinoo akkuma jiruun kun laanqaadha. Kun muqaddamul hanak jechuun dura dura aanaa laanqaa jechuu, ka jalqaba isaa jechuu, jalqaba laanqaa ergatti aanee ka jiru laanqaadha jechuu. Kun afaan gadirraa gara olitti, gara gubbaatti yeroo laalluudha. Ka itti aanee jiru, muqaddamul hanakitti aanee ka jiru alhanak, alhanak alcazmii, laanqaa jaba lafeedha. Azmii jechuun lafeedha yookaan immoo alhanak assulb jedhaniini. Laanqaarraa lallaafaa fi jajjabaa jira. Laanqaan lallaafaa fi jajjabaa jira. Ka ergatti aanee ka jiru kun jalqaba laanqaati. Ka itti aanee jiru alhanak al'uzmii laanqaa jajjabaadha. Dhumarratti immoo gara naannoo kanaatti laanqaa alhanak allahmii, allahmii jedhanii. Lahmii jechuun foon jechuudha. Maal jechuudha? Laanqaa lallaafaa, laanqaa jabaa fi laanqaa lallaafaa. Dhumarratti wanti akka rarraatee fakkaattu takka jirti. Kana namni hedduu afaan bannee yoo gara daawwitiidhaan afaan keenya ilaalle, dhumarratti wanti rarraatee jirtu suni allaha jedhamti. Dhumarra ka jirtu ishiidha. Isitti aanee ka jiru lallaafaan suni laanqaa lallaafaa, alhanaka allahmii lallaafaa. Ka itti aanee jiru alhanaka al'azmii jajjabaa jechuu, laanqaa jajjabaa ka lafee qabu. Kun asitti immoo muqaddamul hanakii, jalqaba laanqaati. Ka ilkaan irratti margu immoo lisaa jedhama jechuu. Kun laanqaa laallatee wanni jiru kana fakkaata jechuu. Amma gara arrabaatti deemna. Arraba, gara arrabaa yeroo deemnu, kun arraba haa jennu. Arrabi bakka sadiitti qoodama. Bakka sadiitti qoodama. Kun dhumarra, wanni dhumarra jiru, arrabarraa wanni dudduuba gara duubaarra jiru jadrul lisaan jedhama. Hundee arrabaa jechuu, hundee arrabaadha kun dhumarra waan jiru. Kanaafuu ka jalqabarra jiru kuni, inni jalqabaa kun aqsal lisaan, aqsal lisaan jedhama. Fagoo, fagoo arrabaa. Maalirraa fagoodha? Hidhiin kan jiru asitti, afaan banaa irratti hidhiin kan jiru. Arrabarraa ka hidhiirraa fagoo jiru aqsal lisaan jedhama. Ka itti aanee jiru ka asii immoo wasaxal lisaan, wasaxal lisaan, walakkaa arrabaa. Ka dhumarra jiru immoo xaraf jedhama. Xarafa lisaan jedhama. Kun immoo dhumarra ka jiru. San booda kun xarafa lisaan irra aanee ka dhumarra jiru kun ra'sa lisaan jedhanii. Ra'sa lisaan, ra'sa lisaanii yookaan maqaa biraatiin muntahaa, muntahaa xaraf lisaan. Xarafarraa muntahaa, dhumii xarafa arrabaa ra'sa lisaan jedhama jechuudha. Kanaafuu mataan bakka sadii qoodama. Aqsal lisaan tokkoffaa, lammaffaa wasaxa lisaan, sadaffaan xarafa lisaan. Arrabi bakka sadiitti qoodama jechuudha. Kanaafuu asirraa maaltu ba'a? Walakkaarraa hurufa akkamtu ba'a? Xarafarraa hurufa akkamtu ba'a ka jedhu ni ilaallaa jechuudha. Kun amma walakkaa isaati yookaan immoo gubbaarraa qoonnee. Maddii arrabaa wanta jedhamu jira immoo. Arrabaaf lillisaanii haafataan, haafataan. Arrabii maddii lama qaba. Ka asii kun haga asii, haga asiitii fi asirraa immoo kun haga asii. Wanni gamanaan jiru kun arrabarraa ka maddii bitaa jiru jechuudha. Ka maddii bitaa jiru asirraan, ka maddii mirgaa arrabarraa. حافة اللسان اليسرى وحافة اللسان اليمنى jedhama. Kun yusraadha, maddii bitaadhaan jira. Kun yumnaadha, maddii mirgaatiin kan jiru jechuudha. Maddiin arrabaa kunis, kun maddiin arrabaa kunis kun akkanatti kunis ni qoodama. Ka gubbaarra jiru aqsaa jedhama. Ka gubbaarra jiru aqsaa haafaa jedhama. Ka itti aanee garanatti ka jiru immoo adnaa haafaa jedhama. Fiixi isaa immoo muntahaa alhaafaa, fiixa qarqara yookaan maddii arrabaa jedhamee akkasitti qoodama jechuudha. Kanaafuu laanqaan akkasitti ilaallee jirra. Arrabi immoo akkanatti. Itti aanee ka jiru immoo ilkaan. Ilkaanis Huruufota yookaan immoo qubeewwan arabaa baasuu keessatti gahee guddaadha qaba. Ilkaan gahee guddaadha qaba. Ilkaan meeqa qabnaa ka jedhu amma immoo al asnaan, al asnaan, ilkaan namni guddatee jedhee ilkaan namni ka baasu ilkaan 32, namni fayyaadha jechuudha. Namni fayyaa qabu ilkaan 32, gubbaarraa 16, gadirraa 16 jechuudha. Ilkaan namaa, ilkaan lamaa ka duraanii ka fuuldurarra jiran, ilkaan lamaa ka fuuldurarra jiran, ka gubbaa fi ka gadiirra, sanaayaa jedhaman. Tokkoffaa assanaayaa, gubbaarraa lama, gadiirraa lama, walumaa galatti meeqa? Afur. Ka itti aanee jiru, ilkaan lamaan fuuldura gubbaa fi ka gadiirraa ka itti aanee jiru, lammaffaa arrabaaciyaat, arrabaaciyaat jedhamanii, arrubaaciyaat jedhanii warra dubbisan san sirriimti, bifathi raa'i. Kanaafuu isaan kunis gubbaarraa lama, gadirraa lama. Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam lola Uhud irratti wakusirat rabaaciyatu arrabi, wanni ilkaan ergamaa Rabbi cabeera lola Uhud irratti. Akkasumas immoo adda isaanii irratti dhiiganiirani. Ka cabde jedhamee ilkaan kana jechuu, ilkaan lamaan fuuldura gubbaanii fi ka gadiirra jirtu, asirraan takka, asirraan takka, asirraan takka, gubbaarraa lama, gadirraa lama, afurii jechuu. Ka itti aanee jiru immoo aniyaab. Kunis gubbaarraa lama, gadirraa lama. Sadaffaa al aniyaab, kunis walumaa galatti afurii jechuudha. San booda aniyaabitti aanee ka jiru immoo a'oodha. Ka jalqabaa kunis walumaa galatti afurii. A'oo maqaan isaa maal jedhama? Dawaahik. الضواحك kun walumaa galatti afur. Kolfuu jechuu beektani arabiffatti? ليش تضحك؟ لماذا تضحك hin jedhamaamti. ضواحك jedhameen لأنها تظهر عند الضحك. Namni tokko yeroo kolfu ilkaan isaarra a'oorra jari kun waa mul'ataniif dawaahik jedhamanii jechuu. Isaanitti aanee ka jiru gubbaarraa sadi, asiinis sadi, a'oo a'oorraa jechuudha. Gubbaarraa ja'a, gadirraa ja'a. Isaan maal jedhamanii? Axawaahin, axawaahin. Walumaa galatti 12 jechuudha. Xahni jechuun daakuudha beektanii. Kanaafuu namni yeroo allaanfatu isaaniin allaanfataa. Namni ilkaan duraaniitiin waa tokko cireeti ilkaan jara kanaan waan allaanfatuufi xawaahin jedhamanii. Dhumarra ka jiru, dhumarra ka jiru ilkaan inni dhumaa nawaajid, annawaajid. Meeqa walumaa galatti? Afurii jechuudha. Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين عضوا عليها بالنواجذ jedhanii. Kanaafuu nawaajid ka jedhaman a'oo keenyarraa, ilkaan keenyarraa ka dhumaarra jiru. Gubbaarraa lama qabna, gadirraayis lama qabna, walumaa galatti afurii jechuu akkasii. Kanaafuu kun yeroo idaatanii jettan walumaa galatti ilkaan 32 qabna jechuu. Kanaafuu jara kana dura beekuun barbaachisaadha. Yaadannoo fakkeenyaaf amma huruufa harfii kana, fakkeenyaaf harfiin kun saadha. Saan ka bahu طرف اللسان, fiixa arrabaatii fi مع أطراف الثنايا العليا, fiixa ilkaan lamaanii duraaniyan. Kanaafuu jara kana dura barachuun gaafa huruufota dhufnee wal barsiifnu gaafsanii insha Allah bakkee isaa waan dura baranneef yeroo san fiixa arrabaatii fi fiixa ilkaanii yeroo jennu nu dhibuu jechuudha. Sanii fi dura jara kana baruun barbaachisaadha jennaa. Kanaafuu insha Allah kutaa itti aanutti huruufoonni eessa eessarraa, huruufoonni asirraa ba'an, asirraa ba'an, asirraa ba'an eenyu eenyu ka jedhu laalla. Har'aaf asumarra dhaabannaa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.